Waan isin dhaammadu akka sabaatitti takkaa jiraannee hin beeknu, akka namaatitti teettanii ilaalinaa gabrummaa ofitti jabaadhaa falmadhaa ammaa baanaa ifatti. Uummata Oromoo waan walitti dhaammannu nama taanee nama hin baadhannu, gurmuu walii taanee wal biraa dhaabbannu yoosan ittiin diina keenya likkii ofirraa buusuu qabna sirna Mililikii. Kanaan dura jaarraa tokkoof walakkaa wanni nu gabroomse carraa barnootaatti baay'ee nu gowwoomse, hayyuu baay'ee qabna amma maaltu nu rakkise, warra abbaa garaatti nu salphise, aadaaf safuu cabsee dubartii ulfaan karaarra fiisise, hayyuu addunyaa bulchuu akka sangaa qalmaatti harkaan miila hiisise, kanaaf jecha goonni har'as falma yoom dhiise, hin rafuu yuugachiisee sabasaaf yaada ofiif dhiise. Uummata Oromoo biyya teenya biyya biyya tamittuu hin madaalamne, ormatu nyaata waa hin abaaramne, diinni biyya teenyatti albuuda argee gargariin nu baasee, Arsii fi Harargee, Gujii fi Booranaan gargaratti baasee, Gujii fi Booranaan gargaratti baasee, Oromoo Oromoo irratti kaasee, uummata nagaa jidduutti summii facaasee akkas jedhee walitti oofa: Boorana keessa asiin daariin, Gujii teessa illee asiin daarii, isii horsiisee bulaadha bakki kun loowwan keessaniif gaarii jedhee uummata naqee aarii. Oromoo tokkoomnee haa falmannu, biyya biraan qabnu Oromiyaa malee, warri diina qabattee deemtu dagalee Oromiyaa dhiifnu, waaqatu irratti nu dhale, biyya waaqni irratti nu uume, goonni kumaatama irratti dhume.